Akkam jirtu maatiiwwan taaddituu kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee hima ijaaruu ka jedhu waliin barannee turre. Maarree har'allee isuma kan waliin barannu ta'a. Ammallee kan isinirraa eegamu warra maatii keenya hin taanee fi yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akka biranuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri yuutuubiin keenya isin bira ga'ee sabskiraayib gochuudhaan maatii keenya akka taatanii barnoota nuti isiniif laannu kana akka hordoftan gamanaan isiniif dhaamnaa. Egaa viidiyoo yeroo darbee keessatti hima akkamittiin akka ijaarru jecha tokko fudhannee hima baay'ee ijaaruu akka dandeenyu barnoota yeroo darbee keessatti akka waliin eegallee ilaalaa turree ni yaadatama. Akkasumas illee viidiyoo darban irratti gaaffiin isin gaafadhee ture keessatti jecha isiniif kaa'ee hima itti naa ijaaraa isiniin jedheetan ture. Haa ta'us immoo amantaan hirmaatee xiqqoodhaa, namoonni murtaa'an garuu barreessanii jiru. Ani kanan barbaadee jechan isiniif kaa'e sanaanii hima akka kootti naa barreessaa isiniin jedheetan ture. Garuu yuutuubiin keenya isin biran geenye ta'ee fi akkasumas immoo isiniif hin gallee isaa adda baasee hin beeku. Kana jechuun taaddeentuuf maaliif akkas waan akkasii jecha irra deebi'ee hima ijaaraa isiniin jechuu danda'e sababa qaba waan ta'eefi. Kana jechuun yaada keessan bal'istanii akka barreeffattan hima tokkoonii jecha tokkoonii hima baay'ee akkasumas immoo hima baay'ee ijaaruu akka dandeessaniif isin kakaasaa jechuudha. Kana jechuun immoo maaliif fayyadaa? Namoota gama barnoota afaan Oromoo kana keessatti dandeettiiwwan afaanii arfan warra hin qabneef. Kana jechuun dandeettiiwwan afaanii arfan warra kamisaan yoo jenne, tokkoffaan dubbachuu, lamaffaan dhaga'uu, sadaffaan barreessuu, arfaffaan dubbisuu jechuudha. Kana keessatti namoonni waa lama manatti fudhatanii yookiin maatii isaaniirraa yookiin hawaasa isaanii keessarraa kan fudhatanii fi lama immoo kan mana barnootaatti argatanii jechuudha. Kanaaf taaddeentuu wantoota namoonni kana argachuu hin dandeenyeef yuutuubii kana itti yaadee waan hojjechaa jiruuf yeroo baay'ee qubeerraa kaasee barnoota bareedaa bifa miidhagaa ta'een akkaataa nama galuunii bifa gaaffiinis ta'ee bifa filannoodhaanis karaalee garaagaraa barnoota kana isin hubachiisuun koo ni yaadatama. Garuu osoo viidiyoo keenya jalqabaa kaatanii amma yoonaatti ilaaltanii gaarii ture. Kana jechuun akkaataan itti barnoota kana kennaa jirutti argachuu hin dandeessan. Fakkeenyaaf qubee afaan Oromoo irraa kaanii qubee xiqqaa, qubee guddaa, garee qubee afaan Oromoo kanaa garee sadiitti illee qoonnee sadan isaaniiyyuu keessattiyyuu qubee dubbifamaa, qubee dubbachiistuu, qubee dachaa jennee eenyu akka ta'an ni barannee turre. Akkasumas qubee irra dabarree immoo sagaleewwan walitti fidnee sagaleewwan sanaan immoo deebisnee jecha ijaarree, jecha sana immoo fuunee hima ijaarree, hima kana immoo kana nuyi ittiin ijaarree sirna tuqaalee dabalatee jechuudha. Sirna tuqaalee kana keessatti tokko sirna tuqaalee faayidaa isaanii wajjin viidiyoo isiniif hojjedheetan ture. Isarraa ilaaltanillee hima ijaaruu akka dandeessanii jechuu barbaadeetanii. Kana jechuun jecha tokko fudhannee hima garaagaraa barreessuun ni danda'amaa? Eeyyee ni danda'ama. Kanaaf yaaduu gaafata malee badaa kan cimu miti jechuudha. Kanaaf har'a taaddeentuu kan inni waliin barannu taaddeentuu maal barannaa? Hima ijaaruu ka jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Isuma viidiyoo darbe irratti isiniif hojjedhee ture, hima itti naa ijaaraa isiniin jedhee ture. Har'a nama murtaa'e waan ijaaranii fi isuma fudhadheetanii hima ittiin ijaaree isiniif qabadhee dhufeen jiraa. Kallattumaanii gara hima ijaaruu waliin haa deemnu jedha. Akkuma isiniin jedhee mata dureen keenya kun hima ijaaruu jedha. Hima ijaaruu
hima kan ijaaruu jecha fudhanneetii jechuudha. Gaaffii tokkoffaa kana viidiyoo darban irratti dhumarratti isinii hojjedheetan ture. Kanaan jecha naa barreessaa jedheetan ture. Kuni gaaffii tokkoffaan kuni qarshii jedha. Qarshii jedha. Garee jechootaa keessaa garee maalii bakka bu'aa? Garee maalidhaa? Jechoota sagalee irra butaa bakka bu'aa jechuudha. Qarshii kan jedhu kuni jechuudha. Jechoota sagalee irra butaa bakka bu'aa jechuudha. Irra butaa jechuun immoo maal jechuudhaan isiniin jedhee qubee raa kanaa fi saa kana gidduu qubee dubbachiiftuun hin jirtu. Kanaaf dubbifamaanii sagalee mataa isaa waan hin qabneef kanaafi dubbachiiftuu waan barbaaduuf sagalee lama argannaa jechuudha as keessatti. Qar iddoo kanaa fi shii ka jedhu. Maaliif qarra inni dhaabna? Iddootti kana gidduu akka raa fi saa jennee baranne miti kana. Garuu kana gidduu qubee dubbachiiftuu waan hin jirree fi qar jennee ammasiitti dhiisnaa jechuudha. Achi asiin immoo dubbachiiftuu waan jirtuu fi shii jenna. Isa booddee gaafa walitti finnu sagaleewwan kana lamaan gaafa walitti finnu qarshii jecha sagalee, qarshii jecha keessaa immoo maal? Jecha sagalee irra butaa. Irra butaa kana gadi fageessee isinii hojjedheetan jira. Viidiyoo darban irraa ilaalaa isiniin jedha. Mee qarshii kana fudhannee immoo akkamittiin hima ijaaruu dandeenya? Jecha tokko fudhannee akkamittiin hima baay'ee ijaaruu dandeenya ka jedhuuf immoo anillee kanadha kanan isin gaafadhee ture barnoota darban irratti. Kanaaf mee jecha qarshii kanaanii maal ijaarrata? Amma kana ilaalaa. Caaltuun qarshii 200,000 lafa bittee jedha. Maal jedhaa? Caaltuun qarshii 200,000 lafa bittee. Ilaalaa. Qarshii kana fudhadhee jechuudha. Qarshiin ilaa kun halluu diimaadhaan kan barrooftee jirtu kanadha jechuudha qarshii kana. Kanatti qarshii kana maal jedhee yaadeetan fudhadhee? Caaltuun qarshii 200,000 lafa bittee jedheetanii hima tokkoon ijaaree jechuudha. Baay'ee gaarii. Mee hima lammaffaa immoo akkamittiin hin ijaare laata? Ammas qarshiima kanan fudhadhe. Qarshii kana fudhadhee himan ijaare ilaalaa. Qarshii guddaa mana baankii keessaa qaba. Maal jedhaa? Qarshii guddaa mana baankii keessaa qaba jedha. Kana laayifii irratti yeroon barreessaa ture isinitti agarsiisaan ture. Kana isiniif qabadhee dhiyaadhaa barnoota kanatti dhiyaadhaa isiniin jedheetan ture. Hima sadaffaan immoo maal jedhaa? Caalaan qarshii 90,000 sangaa gurguree. Caalaan qarshii 90,000 sangaa gurguree jedha. Mee kana utuu hin ilaalin mee yaaduma keessan keessaa dhuguman barreessitu koomentii jalatti iyyuu dhiisaati. Ofuma keessanii iyyuu yeroo teessanii barnoota kana hordoftanii mee ofii keessanii dhugumaa fakkeenyaaf hima dhumaa kanarratti caalaan qarshii 90,000 sangaa gurgure ka jedhu kana keessatti mee dhuguma hin barreessitu mee kana of ilaalaa. Lakkoofsaan barreessuu dandeessu. Jechaanuu kan keessatti iyyuu maaliifin kana isinii yaadee jira dhugaan jirtu namoonni keenya hawaasni keenya tarii warri barnoota hin arganne nama hedduu kan carraa barnootaa hin arganne jiraachuu ni danda'u. Warreen suni mana baankii faa yoo deemanii keessattuu qarshii mana baankii keessatti maalidhaa bifa lamaan jira. Namoota isayyuu afaanota lamaan jira. Keessattiyyuu baankiiwwan akka daldala Itoophiyaa faa kana keessatti maaliin barraa'ee jira? Afaan Ingiliffaa, afaan Amaariffaa, afaan Oromoodhaanidha kan inni barraa'ee jiru. Kana keessatti isin kan beektaniin barreeffattu jechuudha. Yeroo kana mana baankii sana keessatti yoo tarii qubee dogoggortanii barreeffamni sun lakkoofsaan barreessitanii kaatanii jechaan barreessitu isinii galee qarshii barbaaddan sana jechaan barreessitu jechuudha. Kanaaf namoonni carraa barnootaa hin arganne yuutuubiin kun baay'ee isin gargaara. Yoo dandeessani kottaa keessaan nuquunnamaa baradhaa. Yoo dadhabdan immoo yuutuubii makana seeraan hordofaa. Isiniin jedhaa dandeettiiwwan barreessuu keessanii fi dubbisuu keessan cimsadhaa. Isiniin jedhaa al tokko irran isiniif deebi'aa. Egaa akkuma isiniin jedhe kuni qarshii jenna. Itaansee qarshii kana maal jennaa? Caaltuun qarshii 200,000 lafa bittee. Ilaalaa asitti taan hin jabaata. Eenyuuf? Saala irratti bittee gaafa jennu eenyuunidha? Utuma caaltuun keessan jirtu ta'eyyuu saala dhalaa agarsiisaa jechuudha. Utuu taa tokko ta'ee bitee utuu jenne ta'ee dhiira ta'uu agarsiisaa jechuudha. Isinii galee kanaafi kanallee
hubachaa deemuun gaariidha jedhee yaada. Himni lammaffaan qarshii guddaa mana baankii keessaa qaba. Qarshii guddaa mana baankii keessaa qabaa jedha. Himni inni dhumaa maal jedhaa? Haalaan qarshii 90,000 sangaa gurguree. Mee asirratti 90,000 maaliif aan asitti jedhee tu 90 jenne kunoo karaa asitti dhaabata. Isheen kun fi naan kun ittiin dabalattu jechuudha. 90 gaafa jennu filaamma ishee kanaa qofatti dhaabna. Alaa asiitii kaasnee 90 gaafa jennu iddoo kanatti dhaabnaa jechuudha. Maaliif 90 hin beeksisaa? Kana seera kana laa viidiyoo isaa isinii hojjedheetan ture. Jechootaan isinii hojjedhe keessatti maal ture? Jecha sagalee gabaabaa, jecha sagalee dheeraa, jecha sagalee jabaa, jecha sagalee irra butaa, jecha sagalee dheeraa gabaabaa, jecha sagalee gabaabaa dheeraa fi jecha sagalee hudhaa qabanii isiniif hojjedheen jira. Viidiyoowwan sana seeraan mata duree isaa 1-2 jedhaatii tartiibaan ilaalaa. Isa booda gaafa waan sana hubattanii qubee tokko hin dogoggortanii jechuudha. Tokko ani kaayyoon kiyya amma danda'etti amma naaf galetti dogoggora qubee balleessuufidha. Amma danda'etti jechuudha. Amma danda'etti waan hin hubadhe tokko balleessuu nan yaada amma tokko irratti jechuudha. Kanaaf jecha immoo viidiyoo tokko isaatiin isinii hojjedheetan jira. Viidiyoon isaallee dheeraa miti gaggabaabee daqiiqaa dheeraa miti gabaabaadha. Garuu isinii kana dubbisuudhaaf maal gochuu qabdu? Viidiyoo sana tokko isaa jecha sagalee gabaabaa akkamittiin dubbifamaa, jechi sagalee dheeraa akkamittiin dubbifamaa, akkamitti barreeffamaa, jechi sagalee irra butaa akkamitti barreeffamaa, akkamitti dubbifamaa, jechi sagalee jabaan maalii akkamitti barreeffama, akkamitti dubbifamaa, jechi sagalee dheeraa gabaabaan kun maal jechuudha? Isaan kanallee ilaalaa akkamittiin akka barreeffamu tokko isaa viidiyoo darban irratti isinii hojjedheera. Tokko isin waan isin gootanii maamila ta'aa, maamila sabskiraayib godhaa, maatii keenya ta'aa jechuudha. Maatii keenya yoo taatanii viidiyoon keenya haala salphaatiin isin bira ga'uu danda'a. Kanaaf barnoonni keenya ittuma fufee jira. Akkuma jenne kuni maal jedhaa? Akkuma jenne hima ijaaruu jedha. Hima ijaaruu. Jecha kana isiniif kaa'een ture. Jechi kun maal jedhaa? Ballaa jedha. Ballaa. Ballaa kanaan maalidhaa? Hima ijaarume ballaa jecha jedhu kanaan. Jecha maaliidha bakka bu'a? Jabaasa ta'u jabaadha garuu jabaa tokko hiika 2 of keessaa qaba. Laa kun waa'ee jechaa keessatti yoo ibsine jechuudha. Ballaa ka jedhu kuni tokkoffaani jecha sagalee jabaa bakka bu'a. Maaliif jabaa bakka bu'aa? Ilaa kunoo qubeen laatuu 2 ta'ee barraa'ee jira. Qubeen laatuu 2 ta'ee barraa'ee jira. Qubee dubbifamaan gosti tokko 2 walitti aanee yoo barraa'ee jecha maaliitu uumama jennee? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jenne tokko. Ka biraan immoo seerri isaa maallaa? Ballaa ka jedhu kuni jecha maalii bakka bu'aa? Jabaa mayyuu haa ta'u malee jecha sagalee gabaabaa dheeraa bakka bu'a. Olii galla jecha sagalee dheeraa gabaabaa jecha sagalee gabaabaa dheeraa bakka bu'a. Maaliif gabaabaa ta'e? Mee amma sitti la baa kun gabaabaadha. Laa qubee dubbachiiftuun kun immoo asiin dheerattee jirti jechuudha. Jalqaba gabaabbatee afurri keenya dhuma irratti kan dheeratu yoo ta'e jechoonni kun maal jedhamu jennee barnoota darban keessatti jecha sagalee gabaabaa dheeraa bakka bu'uu jennee jira. Mee ballaa kana mee himaa ijaarru. Akkas jedha kun. Namichi ballaan sun deeggarsa barbaadaa jedha. Maal jedhaa? Namichi ballaan sun deeggarsa barbaadaa. Argitanii? Ballaan kun akkanitti hima keessatti dhufe. Kana jechuun ballaa jechuun nama qaroo dhabeessa ta'uu danda'a. Hiika 2 qabaachuu danda'a. Tokko kan ija tokko qofa qabu. Hiikuma kallattii isaa jechuudha. Yoommoo gadi fageessin immoo namoonni tokko utuu arganiin hubachuu dhabu. Kunillee hiika ta'uu danda'a jechuudha. Walumaa galatti ani jechi akkamittiin hiikamuu danda'a? Jechi tokko akkamittiin hiika garaagaraa kennuu danda'a? Ka jedhu qabadhee isiniin
dhiyaadha. Maaliifii yoon afaaniin isinitti hime yaadachuun keessanii carraa yaadachuu keessanii dhiphaadha. Garuu barreeffamaan yoon isinii kaa'ee wanta sana iddoo sana deebistanii akkan isinii barreessetti hubachuu dandeessu jechuudha. Warri dubbisa dandeessanii jechuudha. Warra dubbisa hin dandeenyeef immoo sagaleedhaa isiniif ibsaa jechuudha. Kanaaf ballaan kun as keessatti maal jedhaa? Hima kana keessatti namichi ballaan sun deeggarsa barbaadaa jedha. Amma immoo ballaa kana kottaa alaa asitti immoo ilaalla. Asitti immoo akka inni ta'e. Dirreen ispoortii sun baay'ee bal'aadhaa jedha. Argitanii? Dirreen ispoortii sun baay'ee bal'aadhaa. Asitti immoo bal'aan ta'uu jechuudha. Maal ta'ee jira? Waa'ee dirree ispoortii odeessaa jirraa jechuudha. Bal'aa inni jenne kuni hiika garaa garaa qaba jechuudha. Kana yoo nama isinitti hime maaltu ta'a? Hubachuu dhiisuu dandeessu. Haa ta'us garuu akka hubachuu dandeessanitti jechi tokko akkamittiin hiika garaa garaa kenna. Kana qabadheen isinii dhiyaadha. Keessattiyyuu afaan Oromoo keessatti illee meerre akkaataa jechi sun itti galu bal'inaan ifaan jiru yuutuubii irratti illee gatarii anis argaan jiru. Garuu haa ta'u afaan Ingiliffaatiin ilaaleen jira. Haa ta'u garuu maaldhaa jecha tokko fudhanneetu akkamittiin hiika garaa garaa kenna jechi tokkoon sunii jechuudha. Ammas keessatti waa'ee dirree odeessa. Asitti immoo waa'ee miidhama nama sanaa miidhama namaa odeessaa jechuudha. Hima tokkoffaa keessatti asitti immoo waa'ee bakka ta'e tokko odeessaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo itti aanuun yookiin immoo erga hima kana sirriitti isinii fixee booda utuu gara hima keeyyataatti hin darbiin maal gochuun qabaa? Waa'ee jechi tokko maaliif hiika garaa garaa kenna? Akkamittiin afaan Oromoo qofadha moo afaan addunyaa irra jiru kanatu hiika garaa garaa kenna? Kan jedhullee viidiyoo isaa qabadhee qopheessee itti yaadee barreesseetanii isiniif ibsaa jechuudha. Maaliif bifa barreeffamaatiin maaliif isiniif kaa'uu barbaade waanan dubbadhe kana tarii yoo dagattanii barreeffamni viidiyoon isaa isinii hojjetamee jira waan ta'eef barreeffama sanaa yuutuubii keenya irraatii ilaaluu dandeessu jechuudha. Al tokko isiniifan dubbisa. Maaliifan irra deebi'aa? Namoonni dubbisuu hin dandeenye jiru. Namoonni dubbisuu hin dandeenye kun immoo akkaataanii halluu kana irra deemsisu kana iddoon dubbisu sana halluun irra deemsisa. Halluu kana maaliifan irra deemsisaa? Akka isiniif galuuf jedheetanii jechuudha. Halluun kun bifa keelloodhaan irra deemti jechuudha. Keelloon kun iddoon jedhu sana isiniif ibsaa jechuudha. Kana jechuun immoo carraan dubbisuu keessanii ni gabbifattu jechuudha. Mee irran isinii deebi'a. Jechi kun maal jedhaa? Ballaa jedha. Ballaa. Jecha ballaa jedhu kana fudhannee immoo maal jennee hima kana keessatti immoo hima jechuun maal jechuudha jennee? Hima jechuun jecha lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabanii jechuudha. Kana jechuun mee ilaalaa jecha akkamitti? Namichi kan jedhu jecha tokko, ballaan kan jedhu jecha lama, sun kan jedhu jecha sadii, deeggarsa kan jedhu jecha afur, barbaada kan jedhu jecha shanii jechuudha. Kanaafi himni maalidhaa? Jecha lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu jechuudha. Keeyyanni inni jedhamu kun immoo hima lamaa fi isaa ol yoo ta'e immoo maal ta'aa? Keeyyata ta'aa jechuudha. Ammoo kanatti dabaleeti immoo hima utuu hin taane keeyyata ta'aa jechuudha. Hima kana 3, 4 godhee yoon iddoo tokkotti dabalee barreessee keeyyata ta'aa jechuudha. Jechuun afaan Ingiliffaatiin isaa paaragiraafsa jennu jechuudha. Paaragiraafii akkamittiin barreessuu dandeenya? Afaan Oromoo erga finnee boodayyuu afaan Ingiliffaayyuu akkuma afaan Oromoo kanaatti isiniif hin hojjedha. Kana isinitti meetan ture. Kanaaf rakkina hin qabu. Garuu isinii barnoota isiniif laannu kana seeraan hordofaa isiniin jenna. Kanaaf ilaalaa. Namichi ballaan sun deeggarsa barbaada. Namichi ballaan sun deeggarsa barbaada. Himni dhuma dirreen ispoortii sun baay'ee bal'aadha. Dirreen ispoortii sun baay'ee bal'aadha jedha. Kunii hima maalirraa dhufedhaa? Jecha bal'aa jedhu kana keessaarraatii kan ijaarre jechuudha. Maarree barnoota keenyaarraatii akka barnoota guddaa barattan abdii guddaa qabnaa. Namoonni bakkuma teessanii barachuu barbaaddan immoo
bilbilli keenya yuutuubii keenya irratti diskiripshinii jala waan jiruuf isarraa fudhattanii nuuf bilbiluu dandeessu. Yoommoo bilbiluu dhiistanillee bakkuma teessan teessanii barnoota afaan Oromoo kanaa viidiyoo isaa ilaaltanii barnoota akka irraa argattan gamanumaan dhaamsa isiniif dabarsinaa. Ammallee kan isinirraa eegamu warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Sheer gochuu qofa otoo hin taane immoo yuutuubii keenya illee hordofaa isiniin jennaa. Maatii ta'uu qofti faayidaa waan hin qabneef jechuudha. Akkasumallee warri maatii ta'uu wallaaltan immoo sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Sabskiraayibii godhaatii maatii keenya ta'aa. Maatii erga taatanii booda immoo barnoota keenya hordofaa isiniin jennaa. Mata dureen keenya har'aa hima ijaaruu ka jedhu kan waliin baranne ta'aa. Ammallee himuma ijaaruu kan waliin barannu ta'a barnoota itti aanutti. Kanaaf akkasitti barnoota kana hordofaa isiniin jennaa. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Torbee haga walitti deebinutti iddoo gaarii nuuf turaa isiniin jenna.